Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee kiyya xiqqoo eegaan dhukkubsate booda sagalee kiyyaatu ni jijjiiran. Garuu Rabbiin ni qajeelchaan jira. Mana Rabbii kana ilmaan Islaamaa hundinuu namuu gumaacha gumaachanii as dhaqqabe mana Rabbiiti. Dhufnee as gaa dura waallee caala Faatihaadhaaniin waallee eebba mana jechuudha. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Faatihaan waa hunda banuun anaaf waan jalqabaa na fakkaata. Takbiir yoo jenne, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wahalli dura wahalli caala maqaa Rabbiitiin yaamuun Faatihaan maqaa sanii achi gaa waanuma dandeenyuun ilmaan Islaamaa mara mana Rabbii guddisuudhaaf bakka jirru hundatti injiraam ijaarree itti ibaadaa itti godhuuf kun nuuf hedduu fardii guddaadha akka sheekootiin keenya nu barsiisa nun jahan hundaa'u. Ani gama Faatihaa booda waalin jee wanni kana gaa gumaacha goone aanaa haayyooti yaa Rabbi rahmata haa godhuuf, aanaa fi gurbaa kana Muraad Saanii yookaan yaadataa Liilii jaala warra tiyya Liilii Birraa, Nadiiraa, Fooziyaa, Firdoosaa, kanneen hundinuu gumaacha nu wajji gumaachuu isaaniitu nutti mul'ata. Wanni xiqqaallee ta'u Rabbi biratti Rabbiin nuuf guddisa. Jum'ata dhufnee asi salaatu keenya hundaa'u dargaggoota Islaamaa mara, barattoota hunda, manguddoo teenya, barsiisota keenya, sheekotii keenya, Rabbiin hunda keenyaa Rabbiin ajrii guddaa akka nu kan nu gaafanna. Gama kiyyaan alhamdulillah nu jiraadha. Masgiida biraatis ni jajjaara, galata Rabbiiti, alhamdulillah Rabbi. Hayyee, jazaakumullahu khairan. Daawwattoota keenya, daawwattoota TV Islaamaa, arragaa keessumaa baatii Ramadaanaa kan godhanne Dr. Alii Birraati. Hedduun keenya egaa Dr. Alii Birraa ni beekna. Nutis gaafa ijoollummaa irraa kaasee ni beekna. Dhaloonni ammaallee egaa ni beeka jechuudha. Namni isa daggatu hin jiru. Garuu egaa iddoon itti beekaa turree fi amma egaa iddoon inni jiru garagara jechuudha. Yeroo baay'ee egaa namni hedduu Dr. Alii Birraan ni toobatame hin toobannee waan jiru irratti egaa gaafii adda addaa ka'aa ture jechuudha. Mee egaa innis qaamaan nu bira argama waan ta'eef deebisaa kana egaa isumarraa yoo dhageenye irra jira. Dr. Alii Birraan toobatee moo hin toobannee waan jiru ka'a. Mee kana maal jettanii nu deebistan? Galatoomi adeeroo kiyya. Toobachuun rahmata Rabbi biraa namaa kennamu. Jireenya keenya keessa olii gad waan hin taane waan hundaa'uu lallaaqanne wanna jechuun umrii tan masgiidni kun ni ijaarama jennee gaafa yaadnerraa jalqabee nuti kan Rabbiin na quba qabu nin toobadhaa yookaan garaan gara jeen yaadan caluma jeeti booda masgiida kana hayyoodhaa tunnaan jee, Ali, ati guyyaa tokko masgiida numa jaartaa, jechoota illee jajjabaa naan jette. Akkasitti egaa Rabbiin gara isaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala karuma kana na agarsiisa. Anaa as garagaluu fi dhukkubni nan dhufe bakkuma tokko irratti yoguma takkatti. Kanaafuu jechuun ani waan kana masgiidaan jaara kan kana jee sammuu kee keessa. waan tureef malee ani dhukkubsadheetiin masgiida wallaahi alazim maqaa rabbiitti osoo hin taane subhaanahu wa ta'ala wannuma isaati, mu'jizaa isaati, fedhii isaati. Kanaafuu isinis du'aayi naa gootan, aaliin kiyya, ilmaan islaamaa toobachuu sheekha obboleessa Abdii Shariif akkanaan jee, insha Allah gaa qaceelle karaa siraatal mustaqiim, siraata ihdina siraatal mustaqiim jaanii akkas jedhe. Jazaakumullahu khairan. Daawwattoota keenya dhageessan gaa, Dr. Alii Birraa toowwadheetiin jira, karaa gaa siraatal mustaqiim qabadheetiin jira jee jira waan ta'eef, isinis gaa kanneen mana keessan tasanii sagantaa keenya kana hordofaa jirtan isaaf gaa du'aayii godhu hin dagatinaa jechuudha. Rabbiin gaa ammallee umrii nu haa dheeressu, gaafa gaa biddeen isaa dhumtellee Alii Birraan toobatee jira waan ta'eef salaata janaazaas irraan haftan insha Allahu ta'ala. Ammas gaa fayyaa isaa nu haa deebisu, akkasumatti ammallee gaa umrii isaa haa dheeressu jenna. Hayyee. Mee kanuma wajji wal qabatee ati gaa toobatte, amma garuu duriis warras dhageeffatu. Ammallee gaa nu hin dhabaman waan ta'eef jecha mee isaanoo maal dhamtaf? Waallee caalaa yoo agartan haati warraa tiyya Lelii Birraa haa gaafaa masgiida hayyoon dhaqiiti masgiida ni ijaartaa gaafa naan jettee itti mamii takka malee yoguma takka tole kaan naan jette kaane. Amma isiin amantiin isii amantii islaamaa hin turre, garuu gara islaamatti fuulleeffattee ture. Wanni hin jiru shamarran keenya, dardarran keenya, akkuma sheekotiin teenya, manguddoon teenya isin gorsan kanatti isinis karaa nijraamii karaa qur'aana keessatti jaamu اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب خارا kallattii san karaa sanatti rabbiin isin akka isin buusu karaa san isinii kadhanna. Dhaamchi guddaan san jaartiin tiyya akkumaan isinin jedhe liiliin karmaa anaa ol inumaatu isin faraayida jabeessitee jirti. Isin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akkasii nu jiraadha dardaran. Ayyee, jazaakumullahu khairan jennaan daawwattoota keenya. Dr. Xiqqasho gaa dadhabee jira, soomana illee gaanii qaba. Silaa hedduu haasawuun inni barbaanna ture. Haa ta'u malee insha Allahu ta'ala turtii gabaabduu gaa isa wajjin goone kanumatti goolabna. Isinis gaa daawwattoonni keenya kanneen mana keessa jirtan hundi keessanuu Dr. keenyaaf gaa ni jaalanna, duruu gaa ni jaalanna, ni beektanii du'aayii godhaaf bakkuma jirtanitti.